maaltu akka wal nu nyaachise hin beeku, sababa isaas baruu hin dandeenye. Yoo yaa dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa bakka jirtanitti nageenyi keenya isiniif haa baay'atu jecha qophii keenya irraatiin ergaa tokko qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun nu waliin turaa affeerraa keenya ta'a. Turtii gaarii. Tokkummaaf nageenya maaltu nu dhawwate? Ani maqaan koo Seenaa Lataan jedhama. Bakki dhaloota koo magaalaa Buraayyuu naannoo baadiyyaa ishee keessadha. Jireenya amma ni jiraachaa jirmoo magaalaa Buraayyuu keessattidha. Maatii koof ani hangafadha. Maatiin koo ana waliin ijoollee 6 qabu. 6 keenyu osoo homaan ta'in guddannee mana dhaabnee jirra. Maatiin koo yeroo anaandaa baadiyyaa jiraatu turani. Erga ani dhaladhee booda gara magaalaa Buraayyuu sababa hojiidhaan galaniiru. Erga magaalaa Buraayyuu gallees ani barnoota koo kutaa 1ffaarraa eegaleen achittiin osoon baradhu obboloonni koo warreen kaanis dhalatani. Obbola dubaraa 3 fi dhiiraa 2 qaba. Kan natti aanee dhalatu dhiira. Sadaffaa, arfaffaa fi shanaffaan dubaraadha. Inni umaa immoo dhiiradha. Inni umaa irratti dhalate kun maqaansaa Boonsaa jedhama. Boonsaarraan kan hafe obboloota koo hunda isaanii waliin walii galla. Boonsaa waliin garuu ijoollummaa isaarraa kaasee yaadaan tokko taanee hin beeknu. Erga guddatee mana dhaabee booda immoo walii galtee dhabuun keenya ittuma cime. Harmeen koo Boonsaa jaallatti, abbaan koo immoo anaan jaallata. Yeroo hundaa harmeen koo fi abbaan koo waa'ee koo fi Boonsaatti walitti bu'u. Ayyaana waggaa irratti gaafa mana harmee koo fi abbaa koo itti walitti qabamnu ijaaf wal jibbina. Yeroo baay'ee walitti oraarsuuf yaalii taasisaniiru obboloonni koos ta'e maatiin koo. Garuu hin danda'amneefi mudannoo yeroo sana na mudate keessaa kan irraanfanne tokko anis innis akka carraa ta'e maatiin koo manatti qofaa keenya nu dhiisanii deemnaan guyyoota 2 nyaata hojjedhee waliin nyaanna jedheen osoon isa eegu diidaa nyaatee dhufe hin nyaadhu ofii kee nyaadhu jedhee gaafa darbee rafu ani immoo xiqqoo nyaadheen ka'ee dhiisee rafe. Sana booda daqiiqaa muraasaa booda inni rafteetti naan jedhee nyaata ani hojjedhe fuudhee osoo inni nyaatuun arge. Anis dhokodheen isa ilaalee booda ajaa'ibsiifadheen deebi'ee rafe. Kana keessaa garuu guyyaa tokkollee walii gallee hin beeknu. Nama ajaa'iba! Inni kan isaa jiraata, ani immoo kan koon jiraadha. Sababa keenyaan kan ka'e ijoolleen keenya illee walii hin galani, baay'eettis wal jibbu. Boonsaan daldalaadha, qabeenyas qaba. Ani immoo hojjettuu mootummaadha. Hamma isaa qabaachuu baadhus of danda'eera. Abbaan manaa koos hojjetaa mootummaadha. Haati manaa isaa immoo akka keenya hojjetaa mootummaadha. Abbaan manaa koo akka nuti araaramnee jaalalaan jiraannu barbaada. Akkasuma haati manaa Boonsaas yaada abbaa manaa koo qabdi. Garuu maal godhaa? Tokko nu taasisuu hin dandeenye. Maal akka wal nu jibbisiisuu hin beeknu calluma jennee wal jibbina. Ani yeroo hedduu irra darbee wanta hunda isaa irraanfadheen Boonsaa waliin jiraachuu yoo barbaades yaada koo qofa sababa ta'eef nan sodaadhe. Hinna ka'atti naan jedha jedheen halaalatti nan dhiise. Yeroo hedduu gaafa jechaa wal dabarru abbaan koo gara koo gora. Irra darbees ni oriya. Harmeen koo garuu gara Boonsaa gorti. Wal jibbuu anaaf Boonsaa caalaa gaaffii kan natti ta'ee jiru tokko immoo dubbii harmee koo fi abbaa koodha. Abbaan koo maaliif gara koo gora? Harmeen koo immoo maaliif gara Boonsaa gorti? Kan jedhu sammuu koo na eebbisa. Icciitiin dhokate kan jiru natti fakkaata. Kan nuti hin beekne kanaafidha jedhee yaadas dubbiin harmee koo fi abbaa koo. Boonsaa waliin wal jibbuun keenya utubaa hin qabu. Maaliif akka wal jibbinu? Ayyaanuma keenyatu waliif hin ta'u ta'e hin beeku. Ani isa hin miine, innis na hin miine, ijaaf immoo waliin jaallannu. Abbaa manaa kootiin akka Boonsaa waliin nu araarsuu qabuu fi dhibee gidduu keenya jiru akka baasuu qabnu isa mari'adhee jennaan innis tole jedhee haadha warraa Boonsaa mari'ate. Isaan lachuu walii galanii sana booda haati warraa Boonsaa gaafa Boonsaa mariisistu deebii inni laatee fi akka na waliin araaramuu hin barbaannes isheetti hime. Natti araaramuu isaarra gaa'ela isaa diiguu akka filatus dubbate. Anis dubbii kana dhaga'een of jibbuu barbaadeen ture. Maaliif sababa malee na jibbaa jedheen baay'ee tokkoon gaddee ture. Egaa guyyaa sanarraa kaasee hanga har'aatti yoon isa waliin araaramuu barbaades inni ijaan na argu iyyuu akka hin barbaannetti jira. Maaltu akka gidduu keenya akka jiru na wallaale. Akkamittis akka isa waliin araaramuu danda'a kan jedhu isin gaafachuufis mudannoo jireenya koo kana barreesseen gara keessanitti ergadhe. Mee obboloonni koo fala naaf falaa. Akkaminan isa waliin araaramuu danda'a? Yaada keessaan naaf hiraa. Guddaa galatooma. Jaalatamtoonniif dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa jalqabarraa kaasanii waan waliin turtaniif
galanni keenya guddaadha galata guddaas nu biraa qabdu isiniin jenna. Egaa mudannoo jaalalaa xalayaa akkasumas ergaawwan garaagaraa qabna karaa kamiin immoo ergannaa yoo nun jettan karaa lakkoofsa telegiraamii duwwaa 965 48 96 13 9 ta'e barreessuun nu biraan ga'uu dandeessu isiniin jenna. Egaa chaanaala keenya warreen haaraa taatan anaa dhufu isiniin jenna. Subscribe, share, like, comment gochuun nu deeggaruu hin dagatina. Yaada keessan nuuf hira yaadni keessan nuuf galaa keenya isiniin jenna. Qophii biraan haga walitti deemnutti nagaatti.